waqayyo siif haa ta'u. Biiftuun qajeelummaa inni qarrisaa fayyina of keessaa qabu, biiftuun bara baraa kallituu hin dandeenye siif ba'eetiin jira. Biiftuun kun immoo eenyu laata beettaa? Biiftuun qajeelummaa qarrisaa fayyinaa kun, biiftuun lixuu hin dandeenye kun eenyu laata? Akkamitti hubachuu dandeenya? Biiftuu ishii kana yoo jenne ganama baatettiin galgala lixaatiin jirti. Garuu biiftuun qajeelotaaf baatu kun immoo kan lixuu hin dandeenyedha. Iftishiis gonkumayyuu kan dhaamuu hin dandeenyedha. Biiftuun qajeelummaa kun eenyu laata? Akkamittis hubachuu dandeenya? Biiftuun qajeelummaa inni tokicha ba'ee deebi'ee ilinne kun Iyyesuus Kiristoosidha. Warri isa amanatan, warri kassaa ta'an hundiyyuu lammata deebi'anii dukkana keessa hin jiraatan. Iyyesuus Kiristoos ofii isaatii biiftuu qajeelummaa ta'eetiin bara baraan isaaniif ifa. Iyyesuus Kiristoos ofii isaatii ibsaa tulluu gubbaa kan dhaamuu hin dandeenye ta'eetiin isaaniif ifa jechuudha. Ifti bara baraa, biiftuun bara baraa, Iyyesuusiin alattis kan biraa hin jiru, hin jiraattus. Gonkumayyuu biiftuun qajeelummaa inni qarrisaa fayyinaa Iyyesuus Kiristoos duwwaadha. Shaaloom harka fuune jirtu hundumti keessanii baga nagaa taatan. Akkami fakkeenyi ani fudhadhee hojjechaatiin jiru kun xiqqumashiis ta'u irraa barattu jedhee tanani amma Iyyesuus Kiristoos deebi'ee dhufuutti wal jajjabeessuun dirqama keenya waan ta'eefiyyuu kanumaafiyyuun dandeettii kiyyaan karaan dandee hundumaan fakkeenya fudhadhee tanan kennoo kiristaanota jajjabeessatiin jira. Warra hin amannettis dhugaa baatinan jira. Viidiyoon kiyya namoota hedduu bira yoo ga'ellee garuu laayikiin natti hanqata waan ta'eefiyyuu warri viidiyoo kana argitan jechuudha laayik otoo hin godin bira hin darbinaa isiniin jedha. Akkasumas koppii linkii yeroo sadiinaaf godaan isiniin jedha. Amma fakkeenya biraatiin walitti deebinutti nagaa dhannaaf turaan isiniin jedha. Asumarraan nagaa isinitti dhaammadhaa. Waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha.